Nagaa faraarri waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'ee. Baga nagaadhaan gara chaanalii kanaa dhuftanii subscribe gochuudhaan jalqaba. Har'a icciitii waaqayyoo mata duree jedhuun walii wajjiniin ilaalla. Waa'ee icciitii waaqayyoo hubachuu yoo barbaaddan amma dhuma viidiyoo kanaatti akka nu wajjin turtan jaalala waaqayyootiin isin gaafanna. Waaqayyoo isaa guddaa ta'e kanaaf galanni haa ta'u. Har'a macaafa qulqulluu keessaa Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 10 amma 22 akkasumas Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 10 isa jiru walii wajjiniin ilaalla. Dhoksaan kunis warra saba waaqayyoo hin ta'in wangeelatti amanuudhaan wanta Yihuudoonni argatan akka argatan, isaan wajjin bu'aa dhagna tokkoo akka ta'an, abdii isa waaqayyoo karaa Kiristoos Yesuus kenne keessaas akka hirmaatan gochuuf kan qophaa'e ture jedha. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Mata dureen keenya guyyaa har'aa icciitii yookiin dhoksaa waaqayyoo Efesoon keessatti barreeffame kanaa kan waaqayyo dhoksaa godhee barootaaf kaa'ee yeroo itti wajjiniin hubachuudhaaf amma xumura viidiyoo kanatti na wajjiniin akka turtan jaalala waaqayyootiin isin kadhanna. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Biyya lafaa kana irratti dhaloota lamatu ture. Tokko Yihuudoota jedhama, lama Ormoota jedhamu. Inni kun dhaloota Kiristoosiin dura kan ture jechuudha. Yihuudoota jechuun saba waaqayyoo kan ta'an warra abdii qabanidha. Seera dhagna qabaa kan qabanidha. Qulqulloota ijoollee waaqayyoo yookiin warra waaqayyoon waaqessan saba waaqayyo duwwaa waaqessu warra jedhamanidha. Isaan kun sanyii Abrahaamidha. Isaan kun sanyii Yisihaaq, sanyii Yaaqoob yookiin ijoollee Yaaqoob, Israa'elootatu Yihuudoota jedhamee barreeffama. Biyya lafaa kanarraa waaqayyoon sabni beekee waaqessu, sabni waaqayyoo saba kooti jedhee filate saba Yihuudootaa jedhama. Isaan kun biyya lafaa kanarratti saba hundumaarraa adda ba'anii waaqayyoon warra waaqessan yookiin waaqayyoon duukaa warra bu'an, warra waaqayyoof jilbeeffatan, warra seera dhagna qabaa qabanidha. Kan biraa Ormoota jedhama. Saba Israa'eliin yookiin Yihuudootaan ala kan jiran hundi isaanii saba Ormootaa yookiin warra waaqayyoon hin waaqessine jedhamu. Isaan kun seera dhagna qabaa hin qabanii, waaqayyoon hin waaqessanii, waaqa tolfamaa warra waaqessanidha. Inni lammaffaan immoo abdii Israa'elootaa keessaa warra abdii hin qabnedha. Jarri kun ofii isaaniitiifis abdii hin qabanii, abdii eeggatanis hin qabani. Saba Yihuudootaatiin ala kan jiran hundi isaaniiyyuu Ormoota yookiin saba waaqayyoo warra hin ta'in jedhamu yookiin warra Yihuudoota warra hin ta'in jedhamu. Isaan kun waaqayyo waaqa Abrahaam, waaqa Yisihaaq, waaqa Yaaqoobiin warra hin waaqessine jedhamu. Kanaaf waaqayyo inni waaqaaf lafa kana uumee sabni waaqessine kun saba Ormootaa jedhamanii waamamu. Isaan kun baroota dheeraadhaa fi garaagarummaa gidduu isaanii jiru kanaan eeggatanii saba turanidha. Bara dheeraa saboota lakkoofsisan jechuudha. Yihuudootaaf Ormoonni wal faana nyaachuu hin danda'an. Sababbiin isaa Yihuudoonni saba waaqayyoo, saba qulqulluudha. Ormoonni yookiin saba waaqayyoo warra hin ta'in kun immoo cubbamootadha. Kanaaf Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irratti akkas jedha Phaawulos, nuti Yihuudoota malee Ormoota yookiin warra cubbamoota miti jedha. Akkas jechuun isaa Ormoota jechuun saba cubbuu jala jiru, saba yakkaa jala jiru jechuudha. Saba seera ittiin qulqullaa'u hin qabne, saba seera dhagna qabaa hin qabne, saba waaqayyoon hin waaqessine, saba waaqa tolfamaa waaqessu jechuudha. Sabni kun saboota cubbamootadha. Akkas jechuun waaqayyo waaqa Abrahaamiin ala saba waaqessudha. Kanaaf garaagarummaan saba kana gidduu baroota dheeraadhaaf ture. Sabni kun walii wajjiniin tokkummaa hin qabanii, walii wajjiniin hin nyaatanii, walii wajjiniin hin dhugani. Garaagarummaa qabu. Saba Israa'el kanaan ala kan jiran yookiin sabni waaqayyoon hin waaqessine kanaan ala kan jiran kun Ormoota jedhamanii waamamu. Kan baay'ee nama dhibu sabni kun waaqayyoon kana waaqessuu hin qabu. Abdii Israa'elootaa keessaa yookiin saba Israa'elootaa keessaa gahee kan hin qabne jechuudha. Kutaa kana keessatti icciitii waaqayyoo ta'ee waaqayyo barootaaf icciitii godhee dhoksaa godhee wanti kaa'e maalidha ree?
Sabni kun gosa lama ta'anii otoo jiranii tokkummaan qabanii garaagarummaa qabu. Sabni kun wal fuudhanii wajjin jiraachuu hin danda'anii, wajjin nyaachuu hin danda'anii, wajjin dhuguu hin danda'anii. Ormoonni Israa'eloota keessaa abdii mataa isaa hin qabu. Abdii Israa'elootaa kanarraa hirmaachuu saba hin dandeenye jechuudha. Waaqayyo baroota dura yaadee karoorsee ogummaa isaatiin dhoksee kan inni kaa'ee saba Ormootaaf saba Yihuudootaa tokko gochuudhaaf Waaqayyo baroota dura kan karoorse tokko karaa Iyyasuus Kiristoos raawwate. Inni kun dhoksaa guddaa Waaqayyo baroota dura raajota duraa dhoksee, beektota duraa dhoksee ilma namaa kan ta'e kamumtuu dhoksaa kana hin beeku jedha. Sababbiin isaa bara dheeraadhaa fi dhoksaan kun itti fufee jira. Waaqayyo malee icciitii kana raajonni hin beekani, ergamoonni hin beekani, namni beeku tokko iyyuu hin jiru. Ilma namaa duraa dhoksee jira Macaafni Qulqulluun. Maan Yihuudoonnii fi Ormoonni tokko ta'uu isaanii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti yeroo fannifamu girgiddaa cubbuu yookiin girgiddaa hamminaa saba Yihuudootaa fi saba Ormootaa gidduu kana jiru diigeetu saba kana tokko godhe. Kanaaf har'a nuti Waaqayyoon waaqessuudhaaf carraa nuti arganne karaa Iyyasuus Kiristoos. Kanaaf Phaawulos Efesoon boqonnaa 2 irratti isin jedha, isin Waaqayyotti gargar baatanii turtanii jedha. Hamma garuu karaa Iyyasuus Kiristoos isin warri fagoo jirtanii karaa Iyyasuus Kiristoos gara Waaqayyotti dhiyeeffatamtanii jirtu. Argitanii? Kanaan dura Waaqayyoo waaqessuu kan hin dandeenye sabni kuni, Waaqayyoon kanarraa hirmaachuu kan hin dandeenye sabni kuni amma karaa inni ittiin Waaqayyoon kana beekee waaqessuu Waaqayyo haala mijeessee ilma isaa Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti dabarsee nuuf laate. Sababbii du'uu Iyyasuus Kiristoos irraan kan ka'e dhalli namaa hundumtuu golgaa cubbuu jala kan ture kuni golgaa cubbuu kana jala ba'ee gara fayyinaa dhufe. Kanaaf Macaafni Qulqulluun akkana jedha, qooda gosa lamaanii jedha. Qooda gosa lamaanii Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee namummaa haaraa tokko uume jedha. Amma Yihuudii jechuun hin jiru, Giriikii jechuun hin jiru, Orma jechuun hin jiru gaafa jedhu Macaafni Qulqulluun qooda gosa kana lamaanii Yihuudootaaf Ormootaa kana Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee dhiiga isaa dhangalaasee anaaf siniif jireenya laate. Obboloota koo namni saba Yihuudootaa yookiin Israa'elootaan ala jiran hundinuu Waaqayyoon baroota dura waaqessaan turre. Barootan dhaloota Kiristoosiin dura jiranii sabni hundinuu kan inni waaqessaa ture waaqa tolfamaan. Biyya Itoophiyaa keessa, biyya Ameerikaa keessa, biyya kam keessa haa jiraatu, afaan kam haa dubbatu, Yihuudootaatiin ala Waaqayyoo waaqa Abrahaam, waaqa Isaaq kana beekee kan waaqessaa ture biyya lafaa kanarra hin jiru. Hundumti keenya kan waaqessaa turre waaqa tolfamaadha. Waaqa ofii keenya tolchannee waaqessaa turre biyyoottan adda addaa keessa warri jiraatan. Seeraan Waaqayyo baroota dura beekee kan waaqessaa ture Israa'eloota qofa. Kanaafi waaqa Israa'el jennee yeroo kadhannu kun nutti yaadatamuutu irra jira. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Waaqayyo diinummaa gosa lamaan kana gidduu jiru, Ormootaaf Yihuudoota gidduu jiru kana fannifamuu Iyyasuus Kiristoosiin waaqaaf lafarratti nagaa buusee nagaa kan nuu lallabe Iyyasuus Kiristoosidha. Araara kana buusee nagaa kana kan nuu lallabe gosa lamaanittuu Yihuudootattis Ormootattis nageenya kana jireenya kana kan lallabe Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti dhiiga isaa dhangalaaseen araara gidduu keenyatti buuse diinummaa nu'ii fi Yihuudoota gidduu jiru balleesse. Kanaaf aniif ta'e isin har'a Ormoota jedhamna turre kaleessa. Karaa Kiristoos Iyyasuus Kiristoos garuu dhufnee abdii Waaqayyoo kana keessa, karoora Waaqayyoo kana keessa galuun nuuf ta'e. Inni kun icciitii Waaqayyooti jedha Macaafni Qulqulluun. Icciitii Waaqayyooti kan barootaaf dhofkamee ture, kan dhala namaa kamiifuu hin himamne jedha Macaafni Qulqulluun. Baroota dheeraa fi dhoksaa ta'ee Waaqayyo kan ol kaayee ture garuu kan namaaf hin galle bara keenya kana karaa raajotaaf karaa ergamootaa akka beeknu yookiin akka nuuf ibsamu Waaqayyo kan godhee dhoksaa Waaqayyooti jedha. Waaqayyo waaqa Israa'el erga ta'e Waaqayyo biyya lafaa kanarraa kan inni filatee
saba kooti jedhee waamaa kan inni ture. Israa'eloota erga ta'ee aniif sin immoo Waaqayyo Waaqa Israa'el kana waaqessuudhaaf karaa nuti arganne karaa Iyyasuus Kiristoosidha. Kanaafi Iyyasuus Kiristoosiitiin ala Waaqayyo isin hin beeku gaafa jennu inni kun dhugaa isaati. Sababbiin isaa ragaa macaafa qulqulluu keessa jira. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Icciitii Waaqayyo yookiin dhoksaa Waaqayyo barootaaf dhoksee ture waa sadiitu jira. Isaan kana walii wajjin ilaala. Kun dhoksaa ta'ee barootaa fi Waaqayyo dhoksee kan kaa'e Waaqayyo icciitii godhee dhala namaa kan ta'e kamumaaf kan hin beekamne dhalli namaa kamumtuu kan hin argine dhoksaa Waaqayyoo kan ta'e waa tokkotu jira. Amma boloota koo Ormoota jechuun saba kakuu hin qabnedha. Ormoota jechuun saba cubbamaadha. Ormoota jechuun saba abdii Waaqayyo isaaf hin kennidha. Ormoota jechuun nama waaqa tolfamaa waaqessudha. Ormoota jechuun nama Waaqayyoon hin qabne jechuudha. Abdiin qaban sabni kun saba jal'inaati. Saba cubbuun addaan jireenya isaaniirra jiru. Waaqayyo garuu saba Ormootaaf saba Yihuudootaa tokko gochuudhaaf Iyyasuus Kiristoosiin fannoo irratti dabarsee yeroo anaaf siniif kennu qooda gosa lamaaniyyuu sanyii tokko yookiin namummaa haaraa tokko uume. Namummaan haaraatti uumame kunis immoo karaa Iyyasuus Kiristoos amanamee namni qulqulluu ta'uu akka danda'u. Luba mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu akka danda'u. Macaafni qulqulluun nuuf dubbata. Kaleessa carraan kun kan kennamee jiru Yihuudootaaf ture. Har'a immoo anaaf siif carrichi laatamee jira. Nuti Itoophiyaa keessa haa jiraannu, Ameerikaa keessa haa jiraannu, Jarman haa jiraannu, afaan kamiyyuu haa dubbannu saba Yihudootaatiin ala dhaloota Kiristoosiin dura namni Waaqayyoon beekee waaqessu tokko biyya lafaa kanarra hin jiru. Kanaafi carraan guddaan nuuf kenname akkuma Yihuudoonni argatanii wangeelatti amanuudhaanii sabni Ormootaa kun abdii warri Yihuudootaa argatan kana akka argataniif eeyyamameefii jira jedha. Inni kun icciitii Waaqayyooti. Inni kun icciitii yookiin dhoksaa Waaqayyo barootaaf dhoksee ol kaa'e keessaa isa tokkodha. Akkuma saba Yihuudootaa warra Yihuudootaa faana Waaqayyoon akka waaqessinuu fi Waaqayyootti akka dhiyaannuu fi carraan nuuf laatamee jira jedha. Inni kun carraa tokko kan anaaf siif laatame obboloo tokko. Ormoota jedhamnee warri beekamnu nu'iif carraan kun kan nuuf laatame dhoksaa kan ta'e Yihuudoonni kan hin beekne Ormoonni kan hin beekne dhala namaa kan ta'e kamumtuu kan hin hubanne icciitii kana tokko. Inni lammaffaan Yihuudoota wajjiniin sabni Ormootaa bu'aa dhagna tokkoo ta'uu jechuudha. Kun baay'ee nama dhiba. Kaleessa Oromoo harka nu qabatanii yoo nagaa nu gaafatanii yoo nu faana nyaatanii hin xuraa'u obboloota ko. Akka seera Israa'el karaa Musee Waaqayyo seera kenneefitti Yihuudiin tokko saba Ormaa faana yoo dhaqee nyaatee qulqullaa'uutu irra jiraata. Cubbamee jira jechuudha. Wanta hin taane hojjeteera waan ta'eef akka seera bara sanaatti qulqullaa'uudhaa fi luba bira dhaqeetu dhiiga ofitti facaasee saba yookiin waldaa Israa'eliin ala ta'ee guyyaa torbaan booddee qulqullaa'ee gara saba kanaatti makama. Kaleessa nagaa nu gaafachuu hin danda'an, nu faana nyaachuu hin danda'an. Seenaa kana yoo baruu barbaaddanii Yohaannis boqonnaa 4 irratti dubartiin Samaariyaan suni akkamittiin ati Yihuudii taatee otoo jirtu anaan bishaan na obaasettee na kadhattatteen sababbiin isaa inni Yihuudiidha qulqulluudha ishiin immoo cubbamtu Samaariyaa waan taate. Kanaafi wajjin nyaachuu hin danda'ani tokko ta'uu hin danda'ani macaafni qulqulluun garuu inni kun dhoksaa barootaa ta'ee otoo jiru bu'aa dhagna tokkoo ta'ani jedha. Sababbiin isaa qooda gosa lamaaniyyuu Iyyasuus Kiristoos dhufee namummaa haaraa tokko uumeera. Namummaan haaraa uumame suni saba Yihuudootaaf Ormootaa sana tokko godheera waan ta'eef. Inni kun icciitii Waaqayyoo obboleessa ko. Inni kun icciitii Waaqayyo baraa baraan dhoksee ol kaa'ee dhaloota hundumaa duraa dhoksee kaa'ee karaa Iyyasuus Kiristoos jireenya keenya irratti raawwate keessaa isa lammaffaan isa ammaa kana. Inni sadaffaa abdii isa Waaqayyo karaa Iyyasuus Kiristoos kenne keessaa akka hirmaatan jedha. Baay'ee kan nama dhibu abdii jireenya bara baraa argachuu kan qaban
Yihuudoota qofa itti fakkaata ture. Yihuudoota qofatu abdii jireenya bara baraa qabna jedhee eegama. Nuyi akkasuma waan uumamne itti fakkaata. Garuu abdii Waaqayyo karaa Iyyasuus Kiristoos nuuf laachuudhaaf gara biyya lafaa dhufe kana keessaa akka hirmaannuu fi nuyiif warra ormootaatiifis nu eeyyamamee jira jechuudha. Abdii kana keessa akka hirmaannu kan nuuf eeyyame Waaqayyo inni kun dhoksaadha. Eenyumtuu hin beeku. Baroota baay'een dura dhokatee ture Waaqayyo icciitii godhee of bira kaa'ee ture jechuudha. Dhoksaan Waaqayyo barootaaf dhoksee kaa'e inni karaa ilma isaa raawwate obboloota koo isa kanadha. Nuti Waaqayyoon fuulduratti qulqullaa'u. Nuti Waaqayyoon kana akka waaqessinuuf carraan nuuf laawwatamu. Kanaaf macaafni qulqulluun amma Yihuudoota, Giriikota, Ormoota jechuun hin jiru. Gooftaan tokkichi kan nama hundumaati jedhamee gaafa barreeffamu inni kun kan nuuf laatame karaa Iyyasuus Kiristoos qofadha. Obboloota ko Waaqayyoon kana beekne gara Waaqayyoo kana dhufne Waaqayyoon kana wajjin akka jiraannu isa Waaqaaf lafa uume kana isa waan hundumaa danda'u kana akka isa waaqessinu kan nuuf eeyyame Iyyasuus Kiristoos qofadha. Karaa isaa jireenya arganneera. Karaa isaa boqonnaa arganneera. Karaa isaa abdii arganneera. Otoo Yesuus Kiristoos gara biyya lafa kanaa hin dhufu ta'ee, otoo Yesuus Kiristoos fannoo irratti du'ee du'aa hin ga'u ta'ee aniif keessan bara araaraa kana hin argan. Jireenya kana keessaa gahee hin qabnu. Waaqayyo garuu karaa ilma isaa Yesuus keessaan jireenya kana anaaf siniif laateera. Boqonnaa kana anaaf siniif laateera. Har'a macaafa kana keessaa abdii kan arganne nuti dhaloota Kiristoosiin dura otoo hin taane dhaloota Kiristoosiin booda addunyaa kana hundumaa irratti namni Waaqayyoon akka waaqessu kan eeyyamameef. Innis du'a mu'ee ka'uu Iyyasuus Kiristoos. Saba kamiif iyyuu hin eeyyamamne Yihuudoota qofatu Waaqayyoon kana mana qulqullummaa isaa ijaaree waaqessaa ture obboloota. Yihuudoota qofatu saba Israa'el qofa kanaaf keeyyamame Waaqayyoon waaqessuun bara kakuu moofaa keessa. Isaantu ofirkaa qaba kakuu moofaa. Seera uumamaa kan ofirkaa qabu isaan. Macaafota raajotaa kan ofirkaa qabu isaan. Nuyi warra Ormoota taane kanaaf garuu kan nuuf eeyyamame Iyyasuus Kiristoos gara biyya lafaa kana dhufu isaatiin. Kanaafi Waaqayyo anaaf siin kan beeku Iyyasuus keessaan qofa obboleettii ko. Iyyasuus keessaan qofa obboleessa ko. Jireenya argachuudhaaf namni hundinuu abdii isa Waaqayyo laate kana argachuudhaaf namni hundinuu Iyyasuus Kiristoosiin beekuutu Iyyasuus Kiristoositti amanuutu isa jiraata. Isa keessaan abdii argan. Isa keessaan jireenya argan. Karaa isaa abdii bara baraa arganneera. Inni kun barootaaf dhoksaa Waaqayyooti. Isa kana raajoonni hin beekani. Isa kana dhalli namaa kan ta'e kamiyyuu hin beeku. Bara baay'eedhaaf dhoksaa Waaqayyo dhoksee of bira kaa'edha isa kana. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Warri saba Waaqayyoo hin ta'in wangeelatti amanu Yihuudoota wajjiniin warri Ormootaa dhagna tokko ta'uun abdii isa Waaqayyo karaa Iyyasuus Kiristoos kenne keessa akka hirmaataniif Ormootaaf eeyyamamuun inni kun icciitii Waaqayyooti. Inni kun dhoksaa Waaqayyooti. Baroota baay'eedhaaf Waaqayyo dhoksee of keessa kaa'eera. Dhoksaa kana immoo bara keenya kana ergamootaaf karaa raajotaa akka beeknu anaaf siniif eeyyamamee jira. Obboloota ko jireenya argachuudhaaf boqonnaa argachuudhaaf har'allee namni hundinuu abdii isa Waaqayyo Yihuudootaaf kenne kana keessaa Yihuudoota wajjin qulqulloofne fuula Waaqayyoo dhaabbachuu kan dandeenyu karaa Iyyasuus Kiristoos qofadha. Kanaafi gara abbaa dhaquudhaaf gara isaa dhufuutu nurra jiraata. Waaqayyoon beekuudhaaf Iyyasuus Kiristoosiin qabachuutu nurra jiraata. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu.